السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالتة وردتوتا channel kamar jadi jirtani alhamdulillah guyana ranta na kun bijetan yatti ayyana daf kambulan mal amantin islama daf kambulan ni jajjabeessa daf kambula jechuun islaamu maadaa wajjin wal qabata ayyan inshallah hanga guutuu qophii kanatti nu waliin tura inshallah tokko ni ibsuta hadiisaa fi quraana irraa walitti qabnee ragaa qabatamaa wajjin kaniin isin ibsuta. Egaa jaalattoota fi hordoftoota chaanala keenyaa dafqaan bulaan amantii islaamaa keessatti haalaan jajjabeeffama. Dafqaan bulaa jechuun hojii harka keetii carraaqqattee dalagattee nyaachuu jechuudha. Islaamummaan haalaan dalagatanii nyaachuu irratti kan nama jajjabeessudha. Amantiin islaamaa aadaa uummata oromootii wajjin waliin faalleessu. Dafqaan bulaan uummata oromoo keessatti haalaan beekamaadha. Kanaaf islaamummaan maal jettee كان نبي الله داود عليه السلام يأكل من عمليته إرجمتون ربي الرهدون إساني وجه هركساني تمشرع كتني نياكو ترى حديثني إرجم ربي صلوات ربي وسلامه عليه حديث سيد بخاري كيس ندبة إرجم ربي صلوات ربي وسلامه عليه مالجان ما أكل رجل من عمل خير من أكليته dalagaa harka ofiirra namni tokkolleen hojii bareedduu dalagatee hin nyaatu waan harka ofiitiin carraaqqatee fidaterra kan gaariidha namni tokkolleen nyaata bareedaa hin nyaatu. Kanaaf islaamummaa keessatti islaamummaan carraaqqatanii buluudatti nama ajaje. Dhortoo kadhachuu osoo dandeessu carraaqqata dhiiftee taa'uu kanan nama qabdu. Kanaaf jaalattoota hordoftoota hiyya qophii kana hedduu walii qabadhee kan isin dhiyeessu ta'a inshallah gara yuutuuba keenyaatti deebinee jirra gara fuulduraatti qophiilee garaagaraa qophiilee dawaadhaan wal qabatan wallaansa garaagaraatiin wal qabatu hedduu yuutuuba